Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekha Nawaar, akkam nagaa fayyaadha? Nagaa fayyaa, akkam jirta? Awoo, Suudiiti. Adeera kiyya, gargar dhabamne, dadhabe si dubbisuu nasiiba irra naa bu'e malee hogguu dadhabe garga. Sa dhabam. Hoggaan sirraa hafe hin jiru. Hoggaan sirraa hafe hin jiru. Walumaan jirra, addumaan fagaanne malee gaarri garaan muruu sani. Ee, dhabamtee barka Suudiirra seenuu wallee ni dhiifte moo sagantaa maali jeetin? Wallaahi walumaan jirra, walumaan dubbisuudha, waluma rabbumaa fedhe wal dubbisuma dadhabne, walumaan dhawaayachuun naan fudhatu, ammaasis naa seenuu didaa kanuma. Ati nagaya fayya qaba? Haya, maasha Allah, dhiyaadhu. Nagaya fayya, hayyee, jazaakallah khayra gaa, Rabbi nagaya si haa godhu insha Allah. Gaa biyya teenyarree Rabbi nu haa bilisoomsu. Aamin, aamin. Ummata keenyarree Rabbi walii nu haa galchu, addunyaa akiraallee Rabbi nu haa milkeessu, warra walii hoogganamu gartee xiqqaa guddaan. Aamin. Sheekhaa sheetittiidhaan shabaabaa hundaan gartee walii hoogganamu Rabbi nu haa godhu, warra wal beekus Rabbi nu haa godhu. Aamin. Baarakallaa fi sheekha keenya, galatoome, hedduu si jaalannaa, si jaalannaa, waan ati gartee deebii isaa namuu si gaafatu nuu deebiftuuf. Rabbi si haa dhiisu, atillee ilmaan kee keessatti. Aamin. Addunyaa akiraallee Rabbi si haa milkeessu. Aamin. Kanatti aansee gaafiin tiyya, sheekha, ani bilmasalan sheekh fakkiidhaaf ani sheekha jaartii tiyya naman garsiisu, ammoo ani fi dhaqeetiin keessa ta'a tokko. Jaartii tiyya naman garsiisu, ani fi dhaqeetiin keessa taa'eette. If immoo dhalaalee keessa dhaqeetiin ta'a. Ee, jaartii teejii dhalaalee cufaa hojii gartee dheeyxee bira teeysaa, jaartii tee immoo naman garsiiftu. La la, antiyya kophaan kaayyadha. Tee kopha tee kaayyatta, haya, keeysaan fi keeysaan ta'aa sanna adda baasi, ayyee. Jechuun baran masalan akkuma gartee fi namni kun fi qaceeleen namaan qaceeli jabal anumaan godhe, anuma sheekaan je. Haya. Ammoo tiyya mana dhiifadheetiin bakka biraa dhaqee isaan keessa ta'a. Oo, Kan hayyee. biraa keessa. Haya, amma galte. Hayyee. Akkasii inshaallah gaa kana asumaan akka nuu deebistuun fedha waa'ee kanarraayi. Rabbi nagee nu haa godhu gaa, baarakallaa fi tanuu haftee jiraattes kaasit deebina. Jazaakallah. Rabbi umrii si haa dheeressu. Ayyee, hin cufiniiti, teessiifin jalaa deebisa yookaan nama biraa dawwala. Duuba wanni jiru beeyta, waan dhugaa jette, namni jaartii fi mana kaayyatee deemee gartee beera dubartii biraatii hojii gartee isaanii hojii ikhtilaaxa ta'a akkas jechuu keeti akkasiimi. Akkana kunoo, sheekha. Kana barni beeytaa bara akka ajaa'ibaatti. Duuba jaartii geettee gaartee gaa mana dhiifattee beera gandaatii fi dubra gandaatii hojii gartee isaanii hojii ikhtilaaxa akkasitti taa'uun shari'aan hin hayyamtu, haraami, dhoorkaadha. Akkuma gaartee jaartii tee kophaa gartee jabeessitu sanitti isaanis akka gartee walitti hin laaqamne dhiiraa wajjin ikhtilaaxa kana yeroo hedduu shari'aan islaamaa irraa dubbatti. Al-ikhtilaaxu bayna ar-rijaali wan-nisaa haraami. Shari'aan islaamaa haraam goote. Maaliif? Wanni kun akka gartee negative fi positive fi negative wal tuynaan gartee wanni fiiloo wal tuynaa ni dhooti. Si galu jiraami? Tanaaf shari'aan islaamaa rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jee, alaa laa yadkhulanna arrajulu ala al-imraa jee, irratti ol hin seeninii jeemi rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Tana gurbaan maal jeen? Afara'ayta alhamu jeen. Sa yaa rasuulallah, intala obboleettii jaartii yoo jennaan du'aa'u jeen, kun du'aa'u jeen. Idan ikhtilaata akkasit dhoorkitee shari'aan islaamaa. Al-ikhtilaatu bayna ar-rijaali wan-nisaa haraami shari'aa islaamaatti. Maaliif? Warri gartee taa'us kabarcaa hojii taa'us taazii ajaanii wal keessa laaqamaniis waan adda addaatti ikhtilaaxni hedduu zinaa waan babal'isu irraa tokko. Tanaafuu namni tasaaka jabeeffatee manatti taalaa ta gartee ta ummataati hojii ikhtilaaxa waliin laaqamee beeraa hojii kokkoflee ta namaa qaqqabachuun hin taatu. Akkas. Baarakallah fi jazaakallah khayra. Rabbi umrii si haa dheereysu. Sheekha keenya, galatoomi. Umrii dheertuu, umrii barakaa qabdu, riskii barakaa qabdu walumaan nu haa dhiisu. Addunyaa akhiraa Rabbi nu haa milkeessu. Kiyya dalanneelee Rabbi nu haa kennu. Jazaakallah khayra si jennaa. Hedduu naa galatoomi. Umrii dheertuu Rabbi si haa kennu. Aamin, aamin. Galatoome atillee waan nu jaalatteef. Rabbiin gartee ati nu jaalatteef si haa jaalatu. Jazaakallah khayral jazaa, baarakallah. Habbakallah, habbakallah. Rabbi si haa jaalatu ammallee, inshallah. Aamin. Barakallah fi aamin jenna. Ay, ay. Dubbiin isiniif galti. Dubbiin dubbii ajaa'ibaati. Rabbi nu haa gargaaru, Rabbi nu haa sattaru. Assalaamu alaikum warahmatullah. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Aya, anuma ayyee kabiraatiif oof dubbadhu. Nama bira seera. Nama biraan seenanuma ayyee. Akkam jirtan, Ustaaz, nagaa? Nagaa qabna, alhamdulillah. Eemoo teessan waggaa meeqa keessatti hin hardhuma wal argine. Baga isin argee hardhayyuu. Wal agarre ayyee, inshallah. Wanni nan gaafachuu barbaadu, namoota osoo nikaa hin qabaatiin walitti dabalamanii eegatti ammoo nikaa haaromfatan irraa isin gaafachuu barbaade, waa'ee maarii. Ayyee. Wayita dura nikaa maleedha walitti dabalamanii, ammoo finnallee waliin qabanii, eegatti asi nikaa irra deebi'anii wayita nikaa haaromfatanii maarima gaafa duraa irra lakkaayan. Gizee irra deebi'an akkam maarii mee irra deebi'i, maarii maaruma duraati. Maarii gaafuma duraa, yaani yaa gaafa duraallee toobumaan maletti maatiin akkanumatti mucayyoon eega ulfan ta'ini jedhanii isiniin warri nikaa godheera gaafa duraa jechaadha. Aya, godhe. Oduma isaan badii jiranii nikaa godhan akkas jechuu keeti. Ee. Aya. Eegasii as mucayyoon ammoo bira jirtu gara biyya Arabaa deemte. Agasii as nikaa haaromfannee isiniin jenne jedhanii isaan lamaan wal mari'atanii wayita nikaa haaromsan, maarima gaafa duraa san irratti nikaa godhan ammallee deebi'anii. Ayyee. Amma nikaan sun hin ta'a maarii yeroo saniitiin jechuu barbaade. Duraan dursee namni tokko badii walitti dalagee oduma badii sani jiru odoon toobatin nikaan hin ta'u. Azzaanii laa yankihu illaa zaaniyatan. Namni zinaa godhu nama zinaa godhu gartee fuudha hin ta'u. Sanii toobachuu qabanii ulamaa'iin guututti irraa dubbatte. Sharxiin adda fageessanii toobattee dhiigni itti dhufee isii akkasitti odoo gartee badii jiranii yoo nikaa godhan, deebi'anii isaan nikaa sana haaromsuu fedhan, toobatanii jechuu. Toobatanii eegasii yoo haaromfachuu fedhan maal godhuu qaban? Nikaa maarii haarayatti kannuu qaba, kannuufi qaba manni akkas. Kanaafuu amma nikaan isaan deebi'anii isiniin nikaa godhatan sun maarii duraa irratti nikaa jedhamee wanti lakkaa'amu hin jiru jechuudha. Lakki, nikumaa haaree wanni kannaaf, maarii kannaaf. Warri maatii maariin kama duraati jedhanii didan. Tamaatiitti dhiisii, isa inni kannuu qaba. Maatiin murteessa wayi, abbaan mucaatii fi haati murteessiti. Gurbaadha ka fuudhe isa kan maarii. Amma sababuma maarii kanaatiin nikaan kun ganaa irra deebi'amee nikaa godhama jechuudha. Akkas jechuutti hin jiru. Maarii kannuu qabaan siin jee. Inni gara ati deemtuuf naaf beeka, beekeetiin jira. Amma dubbii teeti maarii kannuu qabanni si galee. Hayyee, inshaallah, gaafiin biraallee ni jira, obboleettiin isinitti isin gaafachuu barbaade. Ayyee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekota jechuun wanuma akkasii irratti beektanii kan illee isin gaafachuu beektu, akkuma amma isin isiniin jette, mucayyoon takkaaf dhiirri tokko walitti dabalamanii booda irratti genni kaa hidhachuudhaaf barbaadanii ji'a takka addaan turaniiran. Addaan turan yoo jedhu garuu ijaan hima wal argani, walumaan nyaatanii, walumaan dhugani, yani bultiin gargar haa taatu malee ni galee. Akkamiin waliin Ji'a nyaatanii? takka adda turanii, mucayyoon sunillee xuriin laguu itti dhufee, booda irratti nikaa hidhatan. Akkami bakka kanatti wanti kun? Wajji nyaachuu akkamitti danda'an, ukti? Jarri kun badii walitti dalagee, badii walitti dalaganii, bikkuma takka wajji dhufanii laaqanaas faxaraas wajji nyaachuu eenyu ayyameef? Si galu jiraami? Ani bakka kana gaafachuu danda'e sababa jireenyaatiif gargar mana gara garaa jiraachuu hin dandeenye. Manni isaan jiraatan bakka tokko, garuu wajjumaan nyaata, wajjumaan dhuganii, bultiin isaanii gara gara ta'e. Bakka Jechuun kanatti mana mucayyoolleen xuriin lagullee seerumaan itti dhufe yeroo tokkoof jechuudha. Mana wal cinaa kireeffatan jiika. Mana wal cinaa kireeffatan jiika. Manuma tokko keessa ginnu algaa wanni isaanii iddoon bultii isaanii garagara. Algaan Nyaata wajjumaan nyaatan, iddoon bultii isaanii garagara. Ji'a takkaaf akkasitti turanii booda nikaa hidhatan. Algaan garagara. Mucayyoon garuu wanni hin qabdu, maal, wanti akkasii hin jiru. Yaa wayyoo, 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 wayyoo. Ayyee. Haya. Amma nikaa hidhatanii jiranii, akka isaaniititti halaalfatanii toybatanii jiranillee, nyaata wajjin haa nyaatanii malee, bultii ji'a takkaa san garuma gara nyaataaf qofa malee, mucayyoolleen qulqullinni isii yani wanni hin qabdu jechuudha. Ulfa maalii kanallee hin qabdu, qulqulleeffiteetumaan akka isiititti. Wanti kun akkami garuu? Nikeenni isaanii halaalfame moo akkami? Wayyoo, dubbii biyya Arabaa tana dhiiroo, waan maal dhibdee yaabboleessa. Haya. Rakkoon kana ta'e bara dubbii biyya Arabaa. Bara dubbiin banne, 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 banne dubbii. Haya. Alaa kulli haal, yoo gartee jarri badii sanirraa fagaatanii adda fagaatan, isiillee dhiinitti dhufe toobatan, immoo waliin nyaachuun haraami, mana tokko hojii galuunis dhoorkaadha. Jara sila adda fageessan, adda fageessan. Amma waan gootan dubbii tana mee nama gartee sheekootii Suudii jirtu, ta'achi jirtu, jarri lameen itti haa himu. Isaan murtii isinii haa kennanii. Mee dubbii tana akkaataa isaan godhan kana sheekootiin Suudii achuma murtii isinii haa kennitu, inshaallah, akkas. Inshallah. Ayyee. Okay. Ayyee.